Haayya. Maal jetteeni? فكلي واشربي. Hayya, fakulii nyaadduutu jaameeni Maryamaadhaanii jechuudha. Fakulii nyaadduutu jaameeni. واشربي. Fakulii nyaaddu jechuudha mina ratbi. Asheeta gartee gaammaan tana timiraasan nyaadduutu jaameeni. Washrabii laga kanarraa dhugiitu jaameeni. وقر عينا. Laga gartee gaammaan tana das godhi duuba. Das jii caynan ijatee das godhi. Ijatee tanaan gartee gaammaan tana. Das jii bizaalika almawhuubi laka jechuudha gartee gaamma ilmoo sii kennamte san. Mucaa gartee sii dhalate kanaan gammadiitu jedhameeni. فإما ترين. Yoonii fi agartee duuba. من البشر. Ilma namaa yoo agarte, ilma namaa yoo agarte, yoo namni si dhufee kasi dubbisu taate ahadan. أحدا. Nama tokko min albashar ilma namaarraa ahadan tokko yoo ka qunnamtu taate. فقولي. Faquulii nama saniin إني jiim. نذرت. Ani niin qodhe duuba. Ani qodaadhaan godhe jiini lirrahmaani. Rabbiifin qodaa godhe jiini. صوما. Sooman jechuudha dubbatuu dhabuudhaan qodaa godhe jiini je. Hin dubbadhu anarraan tan akkaan hin dubbanne. Sagalee tiyya dhaabuudhaan qodaafitti godhee rabbiif jecha. Sagalee tiyya dhaabee jiraachuudhaan gartee gaarraan tana. Haaya qodaafitti godhe ji'inii. Hin dubbadhu ji'ini. Maal jetteeni? مريم وجابر. Eh? سيبانا مرة. Eh. فلم أكو. Fanukallimaan hin dubbisu alyooma har'aan tanaan keeysatti. إنسيا. Har'aan tanaan keeysatti ani hin dubbisu insiyyaa jechuun nama tokkollee gartee gaa hin dubbisu jiin. Anarra gartee qodhaadhaan godhe. Nama tokkollee akkaan hin dubbifneen qodhaaf irratti godhe ji'inii. Nama tokkollee dubbisuu hin qabu ji'inii. Ayya. فاتت. Faatat Maryamaan ni dhufte duuba. به. Bihi ilmoo san baatteeti dhufte jeeni. قومها. Qoomaa orma isiidhaatti ni dhufte jeeyya. تعمله. Haga ammaan tana beekadhu as duraa kana. Haaya deemtee gandan geenye. Deemtee gandan geenye. Ganduma duubatti gartee gaa ammaan tana enga ulfaan. Baqattee gartee gaa dhiiroo akkam naan ja'anii tanan. Cinqamaa turte. Erga dhalteelleedhaa gartee gaa gandatti as hin baane akkanumatti rakkachaanii turte. Amma gartee gaafirraa ilmoo qabatteeti. Faatat biyyi qoomaa ganduma firraa dhufte. Taamilu ilmoo kana qabaattu haala taateeni qaaluu ni jaaniin hoggaa harku ganditti wacangaa gandii wayii namarraa callisaare. Gandii wayii namarraa callisaare dubbii ajaa'ibaatiin dhalate. Miciyyoo dubraa tanuma akkatti haayyaa gaa osoo takkaan heerumin ilmoo dhaltee deemtu. Haay dubbiin naman callisiiftu gaa intaltiin heerumne maal taate maal taate. Dubbiin tan amma yaachiftuuni. Qaaluu ni jaan yaa Maryamoo jaaniini. لقد جئت. Laqad jiiti dhugaati dalayde duuba. Dhugaati fiddee jaaniin shay'an fariyya. Haayya waan guddoo badii guddoo fokkottuudhaan dhufte jedhanii. Badii ajaa'ibaa fokkottuudhaan dhufte jedhanii. Ati nama rabbiin fakkaattu jedhanii hoggaataan. Huccuu uffatteetuma haa goggattee nama rabbii jettee haaya ibsa sattarteen deemtu jedhaniin. Maal taatee jedhaniin gaabboleessu har'aan tana dubbii ajaa'ibaa nutti fidde. يا أخت هارون. Yaa obboleettii Haaruun jaaniini. ما كان. Yaa ukti Haaruuniin tuni. Haayya Haaruun kun gartee gaa obboleessiitillee dhanuma jaanii. Haayya yookaan immoo yaa Haaruuniin ammoo yaa ukti Haaruuniin yaa ta Haaruun fakkaattu. Yaa ta Haaruun fakkaattu xabiyaa isii keessatti. Haaruun illee warra shari'aatii mire. موسى بابا. Nabiyyiidhaa mi'ee. Haaya seenaa gartee hojii keessatti wal fakkaatan jechuudhaaf jettiin. Yaa ukti Haaruun yaa obboleetti Haaruun jeeni yaa ta Haaruun fakkaattu jeen gamaa kana waan taane. أبوك. Abuki jechuun abbaan kee waan taane. عمران. Imraasoon jechuun nama hamaa waan taane jeebboleessu. Nama hamaa waan taane kasa gaggaalummaa dalaguu waan taane. Nama badaan taane abbaan kee nuti seenaa isaa keeysatti ni beeynaatii jaaniini. Wamaa kaanat ummuki hayyoon teetillee waan taane baqiyyaa sagaggaalummaa tadaladdu waan taane ati immoo waan gandii keeysan hin qabne fidde janiin. Waan gandi keeysan hin dalayne waan addaa fidde janiin. Abbagaa asirraa namni yoo haadha abbaan qulqulluu ta'e ilmoonis akkasuma taate jechuuf akkana jedhaniin. Ee ilmoon abbuma baatti jechuudhaaf janiin maaltu kana si godhe janiin ati waan baasaatu fidde janiin waan dur waan ganda keessan keessatti hin beekamne bidaa ajaa'ibaa fidde janiin. Ganda maqaa balleessite janiin gandi seenaan gandaa akkanaa miti. Hayya. Faashaarat ilayhi. Duraan qodhaaf irra goote gaa dubbachuu dhabuu qodhaaf irra gootee jirtii miire. Eeka faashaarat ni akeekte gara mucaadhaatti ni akeekte. Haruma dubbisaa jetti ni bar. Gara isaadhaatti ni akeekte duuba gaa dubbisaa jechuudhaan itti akeekte gaabboleessa mucaa duwidaa qabdi fakkaatti. Akkanuma ofirraa ukatti akkana agarsiifte. Takkaa'uu qomumarratti mucaa harkaa qabdu akkatti ofirratti as garsiifte dubbisaa gaa kunoo haa isinitti haasa'u qaalu. Jarrilleen dubbiin galteefiiti jaaniini. Kayfa nukallimu mee akkamitti dubbifnaa? Man kaana nama ta'e duuba. Filmaati jechuun daa'imummaa keessatti nama ta'e. Siree daa'imummaa siree dhalootaa keessatti nama ta'e. Filmaati. Haaya siree dhalootaa keessatti nama ta'e. Sabiyyan daa'ima ta'een ilmoo daa'ima dhalattuu eeda dhalatte. Akkamitti dubbifna jedhanii waan kaleessa dhalate nama jalaa dubbatti tuni waan hin beekamin egaa xabiyaa ilma namaa keessatti. Waan xabiyaa ilma namaa keessatti hin beekamin haaya tanan fudhannuu jedhaniin akkamitti dubbifnaa tun dubbiin fakkaanne tun dhiibbaadha jedhaniin uumaati immoo waan biraattuu jirta. Hoggaa isaan akkana jedhan mucaan maa haasa'uun eegalin firra qaalanii jee duuba mucaan inni Abdullaan gabri. Alaati boo Rabbiin kiyya kitaaba naa kenne injiil naa kenne wajaalanii na godhe duuba mubaarak wajaalanii na godhe nabiyyaa jechuu gartee gaa'ee nabiyyiidha na godhe maal jette? Ee fuulduraaf Rabbiin ni kennaafi miire akkuma inni kennan kennaadha harrumaan ittiin seenini malee ani isinittiin dhufuudha taa jechuun jira bara isinittiin. Haaya dhufuudha taa. Amma gaa jarri kun nilleen goomsine. Ammallee gisee isa akka inni mucaan dubbatu kana. Jarri mucjizaa gurguddoo harkaniitu mandii dure. Jarri jallattoota jechuun wayi dubbii laaftee mucjizaa adda addaa tana numa didaniimi. Haaya ta du'aa fayyisuu hunda numa didanii. Ta bal'aa fayyisuu numa didanii. Du'aa lafaa kaasuu hunda bar numa didanii. Tana hunda didanii bar. Qaala inni Abdullaahi. آتاني الكتاب وجعلني نبيا. هايا ما جعلني نبيا. إنجيل قرتي قامان تنا كتابا ناخني وجعلني نبيا نقول أتيجين. هايا حكم لي بإيتاي الكتاب ججو كتابا كان آخن ربي مرتيسي جرا نبي مالي أزلت كان أدبرس وإن لم يكن قرتي ما قد نزل عليه في تلك الحال. Yeroo san keessatti gaabbolee zommaan tana irratti illee bu'uu baatu. Walaaqad saara nabiyyan. Yeroo san keessa nabiyyi illee ta'ee jiraachuu baatu. Nabiyyiin azalitti rabbiin azalitti nabiyyummaa fi gartee gaammaan tana hikmaa kennuu fi kana dabarsuu fi jechuudha himeef. Haa inna waataa'u alkitaaba wajaala nabiyyan fi tilka alhaali. Hayya maal jette wajaalanii rabbiin kiyya na godhe duuba mubaarakan jechuudha ka khayri heddummaatu na godhe ka faayidaa ilma namaatiif heddummaatu na godhe aynamaa kuntu bakkumaan deemu hundattu waawsaanii rabbiin kiyya naaf dhaame duuba na ajaje salaatatti na ajaje zakaadatti na ajaje jeeyya maa dumtu waan hin tureeni hayyaa jiraataa haalaan ta'een jechuudha. Waan addunyaa tanarratti jiraataa haalaan ta'een tureen ani rabbiin kiyya kunoo ibaadaa isaa tanatti na ajajee jega. Rabbiin ibaadaa isaa tanatti na ajajatee jiraa jee. Wabarran tola oolaadha na godhe biwaalidatii aayyoo tiyyatti tola oolaadha na godhe abbaa wayi qabaaree sila. Hayyootiyyatti tola oolaadha na godhe. ولم يجعلني Walam yajaalni rabbiin kiyya waan an goone. Walam yajaalni rabbiin kiyya waan an goone. Jabbaaran zaalima waan an goone. Shaqiyyaa jechuudha gartee gaa honga waan an goone. Jabbaaran zaalima gartee gaa ammaan tana nama kafru. Ka rabbitti kafru shaqiyyan ka hongawu ka ibidda seenu. Takka addunyuma tanarrattu haaya aaqul waalideyni nan goone. Aaqul waalideyni nan goone gartee gaa ammaan tana ani haadhaa fi abbaa kiyyatti haadha tiyyatti tola oolaadha rabbiin kiyya na godhee jee. وسلام Wassalaamu calayya nagayni narratti haa jiraatu. يوم ولدت Guyyaan dhaladhee fi ويوم أموت guyyaan addunyaarraa du'ee deemullee ويوم أبعث wayoma baatu حيا. Guyyaan kaafamullee اسمه في qabriirraa guyyaan kaafamullee nagayni narratti haa jiraatu. Hayyaa gartee jiraata haalaan ta'een gaafan qabriirraa kaafamullee. Haayya so ayata akkana yoo kana gaawannee beenxeen garagalchite haayya kunoo ni kaafamee jaanii ni jaahila kana ayatumaati wanni keessaa fuute kunoo wassalaamu alayya yooma wulidtu yooma amuutu yooma ubaasu hayyaa jee guyyaan gartee gaa kaafamilleedha jee guyyaan san guyyuma gartee gaa du'ee guyya sadiitti qabriirraa kaafamee jiraatee jaanii bara akkasitti أبو gaafatu. والسلام اسمه Isaatu hangachuu jira. خالد حسن إن بيجوج والسلام عليه. Suni Zakariyaadhaami? Yahya ilma Zakariyaati. سلام عليه يوم ولد ويوم يموت يوم يبعث حيا سن ربي جيني هاي مال جتني. ذلك عيسى. ذلك لا لدون دغيفچادا ترتنتوني. عيسى. واين غرتي غامان تن دبي دبرتيتوني. عيسى ابن مريم. هاي الذي قال غرتيني عبد الله عيسى ابن مريم خجيسوني لا ما تقول النصارى منه انه ابن الله. هاي gaariidha wanni haasawame suni waa dubbiin akka nasaaraan ciisaan ilma gartee gaammaan tana maryam ilmi maryam kun haaya ilma rabbiiti akka nasaaraan jettu sanii miti ciisaa ilma maryamii je dubbiin dubbii ciisaa ilma maryamii je botaa dubbachuu jirru tuni. قول الحق. Jecha dhugaa dhaalateen duuba. الذي فيه الذي في يمترون. يجزنو في سخيزتي يمترون غشكا جقاب ليزون منتنا kan isa keessatti shakkitan sani keessa keessatti hayyam wal dhabdan takkaa'u gartee gaammaan tana keessatti shakkan eega ilma rabbiiti miti ni du'e hin duune ni fannifame hin fannifame waa meeqa keessatti gartee gaammaan tana falmaadha jiranii miree jirri aboo dubbiin dubbiisaniiti dhaggeeffadhaadhaa jira haqiiqaa naatu isinii hima maa kaana. ما كان لله. Maa kaana waan taane jechuun waan fakkaatu lillaahi rabbii waan fakkaatu. أن يتخذ. Rabbiif hin fakkaatu ayyattakhida godhatuun. من ولد. Ilmoo godhatuun hin ta'uufi. سبحانه. Subhaanahu jechuun rabbiin qulqullaa'e duuba. إذا قضى. Ammoo hoggaa fedhee. أمرا. Dalagaa takka murteessuu hoggaa fedhee. فإنما يقول. فإنما يقول rabbiin barnuma jaa. له. Lahu amrii argamsiisuu keessaniini. كن فيكون. Kun argami jaani fayakuunu numa argama jegaa wanni suni argami numa jaa waan san tahi numa jaani fayakuun wanti sun numa taati jechuudha. وإن الله. Inna allah rabbiin duuba. ربي. وإن الله rabbii gabbaramaa kiyya. وربكم. Gabbaramaa keeysan illeedha. فاعبدوا. Faabuduu isuma qofa gabbaraa. هذا صراط Faabuduu isuma مستقيم. qofa gabbara jeeni haadaa kunoo isa qofa gabbaruu kanaatu. صراط. صراط مستقيم karaa qaceelloodhaati jee karaa sirriidhaati isa qofa gabbaruun kun. فاختلف. فاختلف wal dhaban duuba. العذاب. Gareen wal dhabanii. من بينهم. Gareen gartee gaammaan tana yahudaadhaa fi nasaaraadhaa wal dhaban. Waa'ee gartee gaammaan tana nabiyyallaahi ciisaadhaa kana keessatti gareen yahudaadhaa fi nasaaraadhaa wal dhaban. Haayya garii ilma rabbii jeeti garii lakkii. Haayya rabbumaa huje. Garii rabbumaa huje garii immoo ilma rabbiiti je. Hayya maal jetteeni min beemni jidduu isaaniitti wal dhabani fawaylun. Fawaylu lagaa laaqaatii jira yookaan azaabaa jira. الذين كفروا. Warreen rabbitti kafree warreen ayata quraanaa kafree. Isaadhaan ilma rabbii juu kanaafi isaan kanaaf gartee isa azaabaatu jira. Min mashhadi yawmin aziim, guyyaa gartee gaammaan tana guyyaa gartee gaammaan tana cinqii guddoo san keessatti, guyyaa dhufiinsa gartee ammaan tana guyyaa guddaa sanii keessatti. Hayya, min mashhadi yawmin aziim, guyyaa dhufiinsa guyyaa guddaa sanii keessatti cinqii guddoodhaatu isaaniif jira, alaaqaatu isaaniif jira. Asmee bihim. Hayya, asmii bihim, samee maalumaa tokkatti isaan, hayya, mee maalumaa tokkatti isaan dhageessisu dhagahuu isaan kute. Waabsir. Maalumaa tokkatti haqa arguu isaan kuteeya. Yawma yaatuunana. Guyyaa nutti dhufuu ta'an san keessatti, guyyaa gartee gaammaan nutti dhufuudhaa ta'an san keessatti, qixaaxaa fi hisaabaaf, galataa fi gartee gaamma hisaabaaf guyyaa nu dhufan san keessatti. Laakin. Maal tokkatti haqa arguu isaan kute, maal tokkatti harka dhagahuu isaan kute guyyaa san keessatti, way cinqii isaan mudachuudhaa ta'an jedhe. Laakin الظالمون, warreen rabbitti kafranii Alyawma. guyyaa qiyaamaa saniin keessatti fi dalaalin fi dalaalin mubiin. Guyyaa addunyaa kana, alyooma gartee gaafi duniyaa tana keessatti warri gartee gaammaan tana rabbitti kafran jiruu addunyaadhaa tana keessatti fi dalaalin mubiin, jallina gartee ammaan tana haqarraa fagoo keessatti jiranii je. Waanzirhum. Waanziruum, isaan kana dinniin yaa Muhammadu. Yawma alhasrati. Guyyaa sheenaadhaati isaani dhufuudhaa taa isaan kana sodaachisiya. Iz qudiya hoggaa gartee gaammaan tana gaariidha firdiin godhamuudhaa taa'u. Wahum fi ghaflatin. Id qudiya lamru, hoggaa gaafin raawwatamu jechuudha ammaan tana idduu ilma namaatitti, idduu makluuqaatitti hoggaa murtiin godhamu. Wahum, haala isaan fi ghaflatin, daguu keeysatti jiraniini, haala isaan daguu keeysatti jiraniini, duniyaa tanarratti daguu keeysa haala isaan turaniini. Wahum, haala isaan laa yuuminuuna, rabbitti namanneen hoggaa guyyaan isaan mudate jechuudha. Innaa nahnu. Guyyaa san guyyaa sheenaatii sodaachisi ummata kanaafi mi'a akka guyyaa saniin sheenoyne arra tana akka rabbii kana fudhadhaa jiiniya. Innaa nuti naanu jeennuti. Narisul arda. Narisu ni dhaalla jeega, arda dachii tana ni dhaalla, ni fudhanna jechuu bargaa. Duraan illee gartee gaa isumaa qaba, allaan ardii isumaa qaba. Haaya, ammallee gartee gaa haaya haquma keenya taateetuma gartee gaa nuufafti jechuudhaaf deema makluuqa kana hoggaa irraa kaafne. Hayye. Waman alayhaa. Nutu dachii tana dhaala, waman aleehaa, waan isiirra jirullee nu dhaala. Wailaynaa yurja'uuna, garuma keenyatti deeffamuudhaa ta'an jechuudha makluuqni kun hundinu. Makluuqni hunduu gartee gaa garuma keenyatti deeffamuudhaa ta'aniya. Wazkur. Wadkur, dubbadhu yaa Muhammadu mee. Fi kitaab. Kitaba kana keessatti himiif ummata kanaaf. Ibraahiima. Qissaa nabi Ibraahim illee himiif. Qissaa Maryam eega himteef amma gaa dubbiin Maryamii fi dubbiin Isaadhaa tun gartee gaa adda baateef yoo ka jiraachuu taate, yoo dubbiin tun galteef jara kana, ammallee mee oduu Ibraahim illee boo ilma gartee gaa namticha gartee gaa obboleessa toohida rabbii addunyaa tanarratti gartee jiraachise san, ka shirkii caccabse san, kataabota balleessu san, abbaa gartee gaa nabiyyoota, mee boo abulambiyaa'ii seenaa abulambiyaa'ii sanillee itti himi ummata kana. Ibraahim illee osoo oduu Ibraahim illee itti himi jee. Innahu, Ibraahimiin kun ni ta'e duuba. Innahu jechuun Ibraahimiin kun kaana ni ta'e siddiiqan jechuudha, gaariidha, akkaan dhugaa dubbataadha ta'e. Hayyee, akkaan dhugaa dubbataadha ta'e duuba. Akkaan dhugaa dubbataadha ta'e, nabiyyummaa isaa keessatti nabiyya nabiyyiidha ta'e, siddiiqan takkaa'uu dhugoomsaadha ta'e. Haaya, imaana isaa keessatti akkaan dhugoomsaadha ta'e, takkaa'uu imaana isaa keessatti gartee gaammaan tana haaya akkaan dhugaa dubbadhaadha ta'e, nabiyyiidha ta'ee jee isqaala. Hoggaa jeefaa yaadadhaame abbaa isaa Aazar namticha jedhamu saniin hoggaa jeesan. Yaa abati. Yaa abati, yaa abbaa koo. Lam Yaa abati, ta'budu. yaa abbaa kiyya, lima ta'budu, mee maaliif gabbartaa? Maa lam yasma'u. Maa lam yasmaa jechuu dhagaa, maa laa yasma'u, waan yoo gabbarte sin dhageenye akkami gabbarta? Dhagaa, taabota, muka, maali waan akkanaa tana gabbarte? Yaa abbaa kiyya, mee wanni kun si dhagayaa yoo yaammatte, yoo itti waywaatte si dhagayaa? Walaa yubsiru. Walaa yubsiru, kan agarre rakkoo ati keessa jirtu kasirraa hin agarre, mee faayidaa mal? Walaa yughni, kasirraa hin deebifne, an kasirraa kan deebifne, shee'an, waa takka dhibdee takka sirraa deebisuu hin danda'u, akkami gabbarta yaa abbaa kiyya jeen? Waan akkanaa kana gabbaruudhaan hin malle, yaa abbaa kiyya jaan ni gorsa abbaa isaa. Yaa abati. Yaa abati. Yaa abbaa koo jeeni. Inni qad Inni qad jaanii, ani na dhufee jira duuba. Minal ilmi. Beekumsa waxyiitirraa na dhufee jira, Rabbiitu naa kenne beekumsa, Rabbiin naa kenne. Gaa tuni kennaan kennaa Rabbiiti, ani cilmii Rabbiin naa kennee jira, beekumsa waxyii Rabbiin naa kenne, maa lam yaatika, waan siin kennin naa kenne. Fattabi'nii. Waan siin kenne Rabbiin kiyya naa kenne beekumsa. Fattabi'nii, na jala deemi jeeni, fattabi'nii, na jala deemi. Ahdika. Ahdika, si qajeelcha, siraatan sawiyyaa, karaa qajeellootti qajeelcha. Haaya, karaa qajeellootti gartee gaammaan tana si qajeelcha, na jala deemii jeen, karaa qajeellootti si qajeelcha, na jala deem jeen. Hayyee. Jee. Yaa abati. Yaa abati, yaa abbaa kiyya. Laa ta'budi shayxaana. Laa ta'budi shayxaana, shayxaanan gabbariini. Inna shayxaana. Shayxaana kanan gabbarin. Shayxaanni kuni, haaya, wanni inni gabbaru jiru gartee gaa inni zaahiraan shayxaanni illee gartee gaa itti mul'atuu baatu, wanni ati dalaytu tun dalagaan tun dalagaa shayxaanni gartee gaa amma nama dalaysiisu jechuudhaaf akkana jedhan. Laa ta'budi shayxaana, shayxaanan gabbarin je. Inna shayxaana. Shayxaanni kun duuba. Kaana. Kaana, ni ta'e. Rahmaani. Rabbii isaatiif, rahmaaniif asiyyaa, kallafaadhate gaatti kafraadhate. Shayxaanni gartee gaa gaafa duraati nutti kafree, haaya, Rabbitti illee kafree gartee gaa nuttis dhaadatee jira. Shayxaanni gartee gaa diina keenya. Aboo, ati diina keenya, kanaaf yaa abbaa kiyya diina kana jee. Inna shayxaana, shayxaanni, kaana ta'e, lirrahmaani, rahmaaniif gartee amma asiyyan, rahmaanitti gartee gaa amma kafraadhate, hin gabbarinii jeen, hin gabbarin. Yaa abati. Yaa abati, yaa abbaa kiyya. Inni akhaafu. Inni akhaafu, annin sodaadha duuba. An yamassaka. An yamassaka, si tuquudha sodaadha. Azaabun. Qixaanni min arrahmaani, rahmaan irraa ta'e duuba, qixaanni Rabbi irraa ta'e si buudhaan sodaadha. Fatakuuna. Fatakuuna, ta'uudhaan sodaadha. Shayxaani. Shayxaanaaf Wayyaa. shariika ta'uudhaan sodaadha. Qaala. Shayxaanaaf shariika ta'uu keetiin sirraa sodaadha, yaa abbaa kiyya, waan akkanaa tanarraa fagaadhu jeen. Qaala raagibu. Hayyee, hoggaa akkanatti inni itti deddeebu, saboo ilmi abbaa takkumatti dubbata kuni ka abbaa walumadhaa boo, ati inumaatu abbarra beeka taate dhufe baramma. Ati imma abbarra siitu irra beekaayii ta jettu itti dhagaamte gande qaalichatti. Qaala ni jeen gaa abbaan kun ammaan tana, araaqibuun, saboo ati ni kajeelta. Anta. Araaqibuun, atiin tun saboo ati gartee gaammaan tana jabaadhaa jeega. Ati jabaadha. Takkaa'u saati gartee gaammaan tana, haaya, araaqibuun, saati kajeelaadha, saati jibbaadha. Saati jibbaadha, saati kajeelaadha. An aalihati, aalihaatiyya tanarraa nama garagalchuu kajeelaadha. Takkaa'u araaqibuun anta, saati jibbaadha, an aalihati, aalihaatiyya tanarraa jibbitaati. Gabbaramoo kiyya kana jibbitaati. Waan inni an gabbaru kana maa jibbita? Yaa Ibraahim. Yaa Ibraahim, ati akkamitti waan inni an gabbaru tana jibbita? Naa wajji gabbaruu hin qabdu atu. La'in lam tantahi. Yoo adabachuu baatte jeen. La'in lam tantahi, yoo dhorgamuu baatte. La arjumannaka. Gabbaramoo kiyya kana tuttuquurraa yoo dhorgamuu baatte, la arjumannaka, wallaahi siin cafaqa jeeni. Wallaahi siin cafaqa jeen. Sifin galaasaa beekadhu. Waajurni la arjumannaka yoo adabattee narraa sii fagaachuu baatte la arjumannaka wallaahi siifin galaasa jeen siin cafaqa. Waajurni fagaadhu narraa fagaadhu maliyyaa zabana dheeraa narraa fagaadhu jennattuun dhiyaatini. Tooraan an jiru naafi atimmaan tana dachiin tan wajjin nun fuutu bakka tanaa dhabami jeen. Naafi ati dachiin tun wajjin nun fuutu bakka tanaa badi jeen. Hayyee. قال سلام عليك. Qaala Nabi Ibraahim ni jeen hoggaan jibbaatee miti. Ni jeen ammaan tana salaamun alayka nagayni Rabbii sirraa haa jiraatu yaa abbaa kiyya. Nagayni sirraa haa jiraatu jeen. أستغفر لك ربي. Saastaghfiru laka rabbii rabbii kiyyaan si araarama ardaa. إنه كان Innahu بي rabbiin kiyya kaana ni ta'e duuba حفيا. biyyaanaa kanaa fi hafiyyaa rahama godhaadhatee qaceelloodhaan si kadhadha jeen. Ibraahim Nabi Ibraahim gartee gaammaan tana akkana jechuun isaa kuni haaya abbaa isaa kanaaf gartee gaamma istikhara godhuun kuni osoo gartee gaammaan tana namtichi kun kufrummaa keessa achi kutee kufrummaa irraa garan galu araarama hin kadhatiniif je'ee osoo rabbiin irraa hin dhorkin duraa jan osoo gartee gaammaan tana rabbiin irraa hin dhorkin duratti waan kana dalage eegasii gartee إلا قول إبراهيم إيجاسي ربي ندور كبر إلا قول إبراهيم لأبيه لا أستغفرن لك خجي إنسان ربي جاءت براخي دبتي ميري خوني قرتي قامان تنا أرارمن سيخر دا سلام عليك سأستغفر لك ربي يجورين كن وصل دور قمين درا جتشو إيجا نبتشو كن كفر ما غيست دوا جتشو بيسفمي نبي إبراهيم إرقى بيسفمي waan kana ni dhiise baay'ee isaa godhuu sana ni dhiise. Isinirraa hin fagaadha si wajjin gandati waan ati gabbattu kana si wajjin hin gabbaru si wajjin gabbaru miti waa tajaajilku irraa hin fagaadhaan. Ibrahim jaan. Gabbartan fagaadha waan rabbi asitti hin gabbartan hundarraan hin fagaadhaan. Wadcuu wanni gabbara rabbuma kiyyaan gabbara ani rabbii kiyyumaan gabbara rabbuma kiyyaan gabbara asaa dhugaadha an tahuu dhabuun dhugaadha karaa rabbii tiyyaa hongawaa tahuu dhabuun dhugaadha rabbii kiyyaan kajeela takka asaa anniin kajeela rabbi asaa allaa akuuna ani tahuu dhabuun kajeela بدعاء ربي عبادة ربي خيات شقيا هونغواته دودن خجي تكاو عسى لا كون أنه دبون بدعاء ربي عبادة ربي خيا شقيا هونغواته دبون دوغادا شكين أن ربي خياتي ربي جبارا فما اعتزلهم hogguma inni isaan irraa fagaattee biyya san gallakkisee deeme waan isaan gabbaran taabota san irraa hogguma fagaate rabbi asitti waan isaan gabbaran san illee dhiisee hogguma irraa fagaate wahabnaa lahu nuti isaaf kennine duuba mucaa isaa Isaaq isaa kennine Yaaquub illee Isaaq irraa isaaf kennine Isaaqii fi Yaaquub hundaahuu jaalnaa ni goone nabiyyaa nabiyyi goone ilmaan isaa hunda gartee ammaa tana hortee isaa guutuu nabiyyummaa itti gallakkifne jebo nabiyyummaa isanii kenne jebo ilmaan nabiyyummaa ilmaan gaggari badhaafne jeega bani Israa'el jaamtu tuni hortee gartee ammaan tana isaa san hortee isaa sani ummata rabbiin nabiyyummaa keessa baay'ise ummata tawraatii fi injiil barsiisaadhaa ture orma gartee gabbaleessu akkasuma wajjinuu jallinallee ummata haalaan qabu haa ta'ani haaya orma gartee gaama nabiyyummaan keessa dummaatti. Hello. ووهبنا لهم Ammallee isaaf kennine. من رحمتنا. ووهبنا لهم isaaniif ni kennine. من رحمتنا. ووهبنا لهم ilmaan Ibraahimii fi ilmaan isaa kanaaf illee ni kennine. Haaya min rahmatinaa tola oolinsa keenya irraa isaaniif ni kennine. Rahmata keenya isaaniif kennine jee badhaasa. وجعلنا لهم Jacalnaa lahum isaaniif ni goone. لسان صدق. Lisaana sidqin jechuudha gaa faaruudha isaanii goone. عليا. Arraba faaruuti isaaniif goone. Lisaana sidqin arraba faaruuti isaaniif goone. Aliyyan ol fuudhamaa haala taheen arraba gartee gaammaan tana faaruudha isaaniif goone. Seenaa isaanii addunyaa tana keessatti hambifne jechuudha. Seenaa isaanii addunyaa tana keessatti hambifne akka namni gartee gaa isaan dubbatu. Akka namni yeroo hundi gartee gaammaan tana isaan dubbatu isaan goonee jega jara jara ka jajjaba taaneefi. واذكر. Dubbiin Nabi Ibraahim kunoo ta akkanaati dhaggeeysee kunoo qabadhuu jeegaa Rabbiin. Waskur dubbadhu mallee. في الكتاب. Kitaaba kana keessatti dubbadhu mee. موسى. Nabi Muusaa illee dubbadhu mee seenaa Nabi Muusaati illee fi. إنه. Innahu kaana duuba inni sun ni tedhis. Hayye hayye hanni dura. مخلصا. Innahu kaana ni ta'e duuba inni sun ni ta'e gartee gaa Muusaan sun ni ta'e mukhlasan qulqulleeffamaadha ta'e. وكان. Shirkii fi waan fofokkottuu hundarraa qulqulleeffamaadha tahee je. وكان Shirkii fi waan رسولا gartee gaammaan نبيا. tana macsiyaa adda addaatirraa qulqulleeffamaa ta'e. Wakaana gartee ni ta'e Nabi Muusaan suni. رسولا. Rasuula نبيا. Rasuula nabiyyiidha ta'e rasuula ta'e nabiyya jechuudha gaa nabiyyi illee tahee je. Nabiyyummaa fi rasuulummaa illee gartee gaa akkasitti argatee je Nabi Muusaan. Sitti. الله سبحانه وتعالى أعلم.